Nante Saidoo bori dhaqa bori dilbata dhamti. Cidha Saidoo deemuu fidha bori cidhamtire cidha aye cidhumadha. Qubeellaan godhaafi jedhamtire. Qubeellaan godhaafi ni kaaniidhaafi jedheetti jirachuudha. Mee maaltu isinitti dhaga'ama isiniin yeroo inni akkas jedhu kana. Ayyuulleen barbaadu Sumayyaallee garaana kutteetti. Sumayyaarallee abdii kutadheera. Ayyuummoo na gubdee na qaqqaammatteetti. Soo borjii ani nama laalladhe tokko qabaa. Nama akka warra keenya durii durba durii kan taate laalladheetiin qabadhe. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata Waaqa haa ta'u. Baga jiraattan magaarra keessanii hundi keessanuu fayyuu ati hin dhageenye. Saidoon cidha godhachuuf fayyuu ati hin dhageenye. Saidoon qubeellaa hidhachuuf dhagayeera. Garuu maal gochuu hin danda'ash? Dhaga'uurraan kan hafe maal hin godha? Wayi maal hin godha? Akkuma keessan dhageen zim jedhe. Zim jechuurra immoo dheenarra yaadni wayi ufee na qoroqqore jenna maaliif hin dubbadhu yaada kanaa jedhenuuf. Isin amma akkamitti yaada kana akkamitti fudhattan? Accept gootaniitu fudhattaniitu yaada Saidoo kana sin amansiiseera. Waan inni jedhu hundi sinii liqimsameera. Ani abdiin kutadhe ani nan dadhabee. Kan inni jedhu kun hundisaa sinii ta'eera. Saidoon ammatti yeroo kana yeroo atattama guyyoota amma kana keessatti qubeellaa godhachuunsaa yookaan nikaa godhachuunsaa abbaa tokko faana durba ilaallate faana immoo isin amansiiseera sirriidha jettu. Sirriidha jettanii? Bakka Sumayyaa akkuma jedhe kana booda maqaa kee hin dha'u jedhe viidiyoo akka dalage maqaa ishii dha'uu dhiise. Hin dhiisa jechuudha. Ijoolleen kiyya yoo guddatanis na argu bakka jiranitti nagaa ta'anii jedhe. Angaruu baay'een gadda. Nan gadda. Jechuun warra dhiiraa laala. Warri dhiiraa dafanii murtee isaanii murteeffatu tokko. Warri dhiiraa dafanii jireenya isaanii qajeelfatu. Warri shamarranii yookaan dubartoonni garuu ijoollee faana keessattuu warri ijoollee qaban immoo ijoollee qabaattee waaqni sin hiikin. Ijoollee qabaattee waaqni sin diigin. Asinan eebbisa. Ijoollee qabaattee waaqni sin hiikin yookaan sin diigin. Yeroo sanatti aariidhaanis miira keessa galtees jecha namaatiinis waan qabde hima jabeessitee itti deemta. Booda garuu ati itti fufta rakkina faana warri dhiiraa garuu hin murteeffatu. Murteeffatanii jireenya isaanii qajeelfatu jechuudha. Saidoo amma maadha ayyuuni an akka haadha manaa nama qabutti miti kan jiraadhaa jiru akka nama wandi laaxee yookaan wanuma duwwaatti warra gala warra haadha manaa qabne. Kasaanitti hin jiraadha uffatayyuu alatti miiccisiifadha. Kanaafuu amma dubartii mana gamgootee naa qabdee naa dhaabdu barbaada. Dubartii akka warra keenya durii amala qabdu gadi baateen dubbanne rukutame jetteen fiigne maaliin jenni ishee akkasiin barbaada. Bakka ayyuun illee na gubdee na qaqqaammatteetti. Saidoo akkana jedha. Sumayyaan immoo kunoo biyya namaa deemtee ijoollee faana. Garuu Saidoon maal dhiseetanii Sumayyaan ammatti waan rakkina qabaattu miti rakkoo tokko illee hin qabdu. Rakkoo maallaqaan fixe kan jettu maallaqaan fixne ana maqaa balleessuufidha. Akka namni natti murteessuufi akka namni isheedhaa gadduufi ana immoo dhuufee namni ilaalcha hin taane akkanaa qabaatu malee abadan ishee maallaqa dhabdee miti. Maallaqaan daamu baay'ee argatti. Amma ishiin argattu too sinitti mee hinnaatu jedhe bari hinnaatu maallaqa isheen argattu too sinitti mee hinnaatu. YouTube illee monetize goote galiin argatti gurguratti YouTube linkii keessee YouTube tokko monetize goote riyaala 3,000 faa gurguratti. Kanaaf isheen amma baay'ee waan hojjettu fakkamti mana Arabaa keessa birrii 100 $200 jechuudha. Kanaan seentee hojjetti. $3,300 seenteen hojjettu jedhe. 3,000 hojjettu. Garuu isheen bakka namni dhufee hunduu akka natti murteessu. Namni hunduu akka anatti murteessuuf malee waanuma tokko rakkanne garuu gara fuulduraatti rakkachuu dandeessi jedhe. Rakkachuu dandeessi gara fuulduraatti. Anyways, Sumayyaan amma kana fagaatte Saidoon akkana sirreeffatee baay'ee nama aarsa. Namatti hin tolu. Ayyuudhaaf illee hin milkoofne. Geemii kana hundumaa kan taphachiise ayyuudha.
gara lamaanittuu kan addaan sababa ishiitti jechuudha. Garuu ayyuun illee amma kiyaa bahaarte jechuudha. Goolii keessaa bahaarti. Baay'ee nama dhibachuudha. Yaa'u maal agarsiisa seetanii ani akkan hubadhetti waan kanarra jireenya nama tokko diigdee jireenyi kee akkasii hin milkoofne hin agarsiisa. Nama tokko boossistee ofii kee akka hin gammanne beekamaadha. Nama tokko akka inni olii gaddeemu baqa aariidhaan isaa ta'u maaliin isaa ta'u ijoollee qabate maal ta'e akka inni olii gad zooru goote ofii keellee waan tasgabbooftee teessu hin ta'u. Kanaan irraa baradhe jechuudha murtee Sa'iidoo kanarraa. Jireenya nama tokko diiganii jireenya koon qajeelfadhaan hin jiru. Nama tokko boossisanii hin gammadanii imimmaan nama sanaayyuu cubbuun si qaba. Si guba boqonnaa si dhowwa hirriba si hin kennu imimmaan nama tokko jechuudha. Haadha ijoollee isheen kun immoo haadha ijoolleeti. Cubbuu baay'ee qabdi. Sababuma kun ta'etti dhaga. Maanni sababni hodhame kana. Sababuma kanatti olii gaddeemuun ishii dadhabuun ishii ijoollee faanaa maal ta'uun ishii boowuun ishii dhoskitee boossi baay'ee miidiyaatti hin boossu. Argit dubartoonni imimmaan keenya akkanuma xinnoo ishii jennaan ammuma boonya ammuma kolfinasi boowuudhaan waan xinnoo ishiitu xinnoo ammoo baqa waan xinnoo billici nutti ennaa ammuma boonye lafti kun kaameeraan kun fuulli kun furriidhaan baxabbaxa hin baxaabaxamaa siin jedha akka goote jechuudha. Anamma amma xinnoo ishiichuun umuriin ennaa dabalaa deemu yaannis xinnoo dabalaa deemu miti daftee waan tokkotti harkaan kennatu garuu yoo xinnoo ishii baqa ganaa taate immoo xinnoo mashii guyyaa guutuu kana imimmaan kee to'atti hin beekin sirra lola imimmaan kee to'achuu hin dandeessu dhugaa. Anamma biyya Arabaa faannaa hin jiru waama xixiqqoo baqa bilbila kaasuufaa yoo didame bilbilee gara Itoophiyaa yoo kaasuu didame baqa innasuma imimmaan kun irraan dhaabatu. Bilbiluma jechuun baqa namni akka carraa bilbila kaasuu dhiisuu danda'a. Naagaa an kana dhibeemoo tokko immoo dubbii beezaati. Hojiin ishii maanii beezaanii maal hojjechaa jirti ammas keetti ishee na fuudhii makaraa sin jaalladhee amma immoo Sumayyaa waan sirra ga'e waan salphaa miti itti yaadi. Nagaa ta'e iddoo jirtutti ijoollee kee faana maalidha isheen maal takaayidaarti maal akkaayidaarti moo ammas akkasuma yaani gaabbituu fi kan isheen kunis dalagaartu akkasuma yaan gaabbituu fi kan beezaan kun geemii kana haasaartu diraamaa kana gidduutti akkasuma yaan fiiggee dhuftuu fi Baqa Sa'iidoonii hundayyuu dhiisee kana boodammaa akka isheen jettee dhuftuu fidhamoo maayinidha hojiin beezaa. Anaan naatti hin talle.